Lamaan qaba. An duba haadha ijoollee lamaatiin ganaa shabaabummaa kiyyaan fuudha. Kanas na fuutee kaatee si fuusisa maal rakkoo qaba? Haafisa haasoo kanaa kanan dhaqqabu. Si fuusisa. Mana eessatti deemtare? Kalaas nin deema. Kalaas ayyee maal kana firaa dhiitaa koo bishaanis siif daa'ima maal kana firaa dhiitaa. Kalaas na jibbituu isaan haadhi. Waya mucaan kiyyaa na jiraachisa kanaan booda heerumaa hin barbaadu ani. يا أبا رحمة قل رحمة يا موتي. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kabajamtootaa fi daawwattoota maatii chaanaala keenyaa iddoo jirtan maratti salaamtaan teenya tan onneerraa maddite isin biraa geessu isiniin jecha har'aas kunoo deebine mana baaritti argamnaa Hafizaa biratti salaamtaa gaafadhu daawwattoota. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya akkam nagaa fayyaadhaa baga jiraattanii nuti illee alhamdulillah jirra gaahii jirra jirtu isiniin jecha maal qabattanii dhuftanii jechuun keessan hin oolamu. Har'a dhugaa rabbi dubbachuudhaa fi man waan takkaan si wajjin haasawaa jee dhufe waan inni haasawuu deemu san rabbiitu beekaa jechuudha. Anillee tormaa kana keessatti waan takka wajjin isaa wajjin mari'achuu fedha. Wanni isaa wajjin mari'achuu fedhu maal inni beektaa? Hin beektanii? Waa'ee aruuza keenyaa irratti maal fa'aa akka qophaa'e maal fa'aa akka godhe yookaan immoo nama hangam takka akka afeere yookaan kaardii wayiitu hangam takka akka mure sanuma san waan wal fakkaatu hangam takka akka godhe qophiin kun akkam fakkaataa jechuudhaan isaa hojii haasa'uu dhufe qophii kanarratti inni qixa kan qophaa'e an ammoo waa hunda irrattuu jaayisa qophaa'eetiin jira jechuudha. Waan gama kiyyaan eeggamus qopheesseetiin jira. Waan gama isaatiin eeggamuun isarraa baruu deema. Saniif ogaa nu faana turaan afeerraa keenya hordoftoota kabajamtoota keenya. Kana taanaan sila waan laafaa dhaa'u kaameeruma duubatti yoo na gaafatte numa ta'a ture. Laakiin asiif ta'u rakkoo hin qabu. Wanni aruusaa akkuma beekamutti kana dura siimaatiin ture jaayizatee jira qophaa'ee jira guyyumaatu hin gahine guma guyyaa eeggachuu jirra malee. Saniifuu guyyaa jechuudha. Eeyyoo guyyuma eeggachuu jirra. Gaafiin kee kanuma? La garuu arraan tana waa hedduutu na dhibu jiran beektaa? Maaltu si dhibu? Aruusa keenyachitti waan hedduu takka na yaachisu jiru jira. Maaliif namni kun dhugaa jirtu walitti himeeti eega dhugaa wal jirtu walitti hime booda sun booda jaalala dhugaatii wajji deeman beektaa? Osoo fi dhugaan nama jirtu hin jirre jaalalli dhugaatii hin jirtu jechuudha jaalala sobaa malee yoo ta'e malee. Maali dila haasoo jiru jaalala kiyyaa soba si fakkaate moo maalirraa jette garuu? La osoo jaalalli ta'e soba natti hin fakkaatin garuu dila kana si dhokaysee irra akkamittiin sitti hima dhiisuuf irraa? Maali? Yoon dhiise wayyuu? Ati duraan waan dhohifatteen hojii deemu jirtu qabda? Dhuguma naa himire? Takka takka. Naaf himire dhugaa jirtu. Sirraa Walitti himeetuma. Yoo hayyee nani jibbita sitti hima. Wayi maal taate Hamza? Nan jibbisa. Jibbinsaa fi kana keessa maaltu walitti fidee? Namni dhugaa jirtu walitti himeetuma jaalalaan wajji deemu. Laaha dhugaa jirtu dhugaadha naaf eega eegalle irraa miti turee jira. Kana dura waan sitti himin yoo narra guyyaa keessaa si ka'ee sitti hime asi na beeyi jettee yoo na jibbite horee. Kana dura waan dho'isuun qabdu ture waan silaa amma. Kanaas kadabre dabre yoo amma sitti hime akkam taataa dabala. Yoo ammas natti hima rakkoon qabu jibbinsa kana keessa bara wanni fide hin jirtu. Namni dhugaa yoo walitti hime jibbinsi hin jiru. Garuu yoo waan ati na dho'isite si duuba afaa dhagee. Anuma guyyaa aruuza kiyyaa sayyoon fi dhufee mucaan sana asitti aruuza kiyya sanirra dhaabbatee jechuun sitti himuu fedhe malee silaa sitti himuu feeneen. Maali mucaa qawmaan ka duraan wal jaalachuu turtan san moo maammeedha? Maammeen bara hayaata kiyya keessaa bahee jira. Duba eenyu mucaan? Amma dhagee Kanaaf mucaa akkanaa waan akkanatti jiqa. Ani dhagee ijoollummaa kiyya umrii kiyyaa waggaa 12 heerume biyyatti. Ati kana dura heerumtee jirta? Heerumeetiin jira. Kam jechuudha gaafta? Maali gaa akkam jechuudhaan sitti kanaafin sitti himuu sodaadhee kunoo ilaa amma taa'u jira akkam jechuun jeerree haasoo narraa fuudhee. Jalqaba naa himuu qabda ture laakiin hin heerumnee intala dubaraati naan jechuun turre. Heerumeetiin jira. Kalaas dhugaa jirtu sitti hima gaa. Duba maali Booda gurbaa gisee na ammaa fuutee wanti jette mushkilaan danda'an yeroo dubbiidha. Gurbaa amma jaarsa kee ka biyyaa sanii dhufu jira moo duba maali gurbaa? Jaarsa kee ka biyyaa sanii adda baanee jira. Ayya. Naaf inni adda haramnee jira. Garuu isaan sanirraa mucaa dubraatii fi ilma dhiiraa takka hin qabu. Mucaa dubraatii? Mucaa dubraatii fi ilma dhiiraa takka irraa. Akkam jechuudha Hafida? Akkam jechuudha? Taatu dhugaa natti haasoo jirta moo? Dhugaa sitti haasoo jira maal? Dhuguma keetii kanaaf. Man natti himi jettee mi halaasan kan ilaale mucaan fi ammas taariba dhufu jira. Taariba gisee dhufee aruusa kiyya sana irratti gartee aruusni kiyya rabbashamuu fadhu jeetiin sitti himu jira yeroodhaan. Kalaas Saamsaa akkam jechuudha afaan akkanaa kun? Natti himi naan jettee mi kalaas sitti hime. Dila. Gaafa jalqabu jaalalatti an sirraa qabamu gaafa dura waa'ee jaalalaa walii dhiyeessinu an akkanaati obboleessa kiyya siifiin ta'a maa naan hin jiin. Maaliif isin jaa? Nan jaaladhu yoon akkasiin jedhe. Dirqama naa himuu qabda. Eeyyuu siin hima ammaan siif hima. Akkam jechuudha Kanaas Hamza? gaafa sun gaa anis jaalalli na goote sitti himuu irraanfadhe garuu ammaan tana sitti himees dhiisees rakkoon qaba ammaa garuu immoo akkaan heerumee jirus akkaan jaarsa qabus sitti hima. Amma baruu liyati Ilmoos akkaan qabu mucaan kee ammaas taanee jira. Jaarsa keetii wajjin ilmoo qabda. Silaa ee dhugaa Laakiin isaa jettanii. Nama ganaa ilmoo wajjin qabnallee yoo ta'e dhugaa. Ati jaarsa keetii wajjin ilmaan lama qabda. Ganaa deemtus hoomaa ati biyya tana jirtuu fi waan adda baatan fakkaata malee adda baanii teetuu nama ganaa walitti deebita. Tasaas hin dhibin amma. Amma Ni dhagee. beektaa bisa. Amma dhagee tasaas hin dhibin. Isaa wajjin addaan beetiin jira. Garuu ammoo kana dhibu jiru ni beekta ammaas. Maallaqa hin qara aruusaaf qopheessisan dhiisiti. Aruusni waa xiqqishoo achi siqu mucaa saniif narraa ergi maallaqa hawaalaa gaafachuu jiran. Mucaan dhufu jira Mucaa taarifa. kiyyaa dhufu jira. Hangam takka ni gaasila mucaan. Anoo umriin tiyya meeqa gaafa umriin tiyya waggaa 12tiin heerume. Kalaas Amma mucaa kee umrii waggaa 12. Anamma dhugaan sitti himaami. Kalaas Hamza. amma maallaquma narraa dabarsiif. Aruusa keenya suutachi siinisnee godhanna. Ta maallaqaa yoo ta'een silaa garuu akka ati na gooteen Akkamiin si jalqaba naa himuu qabda ture ree. Kalaas jalqaba siin himne amma siin hime Oi. yaadaan rakkoo qabu. Amma akkamiin naa himtaa'u? Amma hafizaa na dhageessaa mi dhugaa? An dilaa irraa ati na taphachuu jirtaa bara. An akka jibdee kijibaan hojii deemu jira. Mee maalitti An amma maallaqaas waa takka illee hin ergu. Waa takka illee nan gaafatu. Hayyee Kalaas maallaqa haasoo si wajjin deebitume qabu. maallaquma saniif rakkachuu jirtami. Kalaas maallaqa akki goonu ati na fuudhuu ni feetami. Maallaqa akki goonu ati mucaadhaa dabarsi. Mucaa keetumu jiran cafaqu jiran. Simmararoo mucaan kee mucaa keeti. Hayi saniifuu maallaqa mucaa sanarraa buusiiti. Gizee dhufe makiinaallee dhiqatu haa mucaan kiyya. Akkam jechuudha taa akkana jechuun barate? Dalaynee kafallanaa mucaan. Dalaynee kafallee aruusaa naa godhu mucaani. Amma anaa fi ati haasoo wajjin qabnu kalaas. Ilmootii aruusa naa godhaan siin jee kalaas gizee as dhufee boodatti maallaqa isaa akka Maal ilmoo wajjin si fuudhaan? Ilmoo wajjin si fuudhaan. Ilmoo wajjin nama fuudhuun sirraan baate. Wayi carraa koo. Carraa kiyya. Carraan kee maal? Garuu maa akkana walitti taphachuun maaliif barbaachise Hamza? Eeyyama maal taate? Maali dila kana walitti taphachuun maaliif barbaachise? Dila kana walitti taphachuun maal barbaachisee duuba waan lakkisi sobee ammallee hin qabu haa takka siin joore dhugaas deemu si boocisa amma gajjeessi jechisiise. Durumaan maal natti hin himin? Dhugaan tunni hadhooyti jaan. Dhugaa jirtu fudhachuu dadhabbiidhaaf amma gajjattee wanti jettaati. Gaafa jalqabaa yoo natti himte bara kun na rakkisu. Hayyee khalaas eegan Yoo naa taate sittiin seena yoo siin taane yoo gaafasuma adda dhaabbanna. Har'a dila kana hojii deemnee aruuzaaf nama afeerree qopheessinee har'a gizeeti. Namnummaan maal naan jaa? Na dhagaye namni waa takka siin jooti mucaa kiyya saniis gizee as dhufne nama tokkotti hin himnu kiyyaa mitiin jaan anumaaf si jittu itti haftu dubbiin tun. Akkam jechuun akkana jechuunis Yaani namni kiyyallee yoo ta'e boruus akkanuma jetta. Haafisa. Akkam? Ana haasoo akkanaaf nan dhaqqabu. Kanaas mucaas namatti ni musiin jee sitti qofatti ni mistira taatee naaf si jittu itti haftu. Waan irra naa himtu kana duraan mee maa naan himin? Maal rakkoo qabanee duraanii fi ammaas tokkuma dhufa. La jalqaba natti hin seeniin obboleessa kiyya. Gaafa nan waa'ee jaalalaa sii dhiyeessu gaafii jaalalaa sii dhiyeessu yoo na jaalatte akkanaati siifiin ta'a. Waa hunda si gaafadhee ganaa ni heerumne intala dubaraati naan jettee yoo wanni kun kan dhugaa ta'u taateen Akkam ani taate? waan akkanaa kan hin dhaqqabu haafisa. Maaliif hin dhaqqabne? Haasoo si wajjin hin qabu. Atiitu haasoo wajjin qabne? Haasoo si wajjin hin qabu kalaas Meeshi. waan akkanaa kanarratti Haasoo maaf na wajjin dhabda? Khalaas mucaan kiyya dhalee ijoollee lamaan qabu. An duba haadha ijoollee lamaatiin ganaa shabaabummaa kiyyaan fuudha. Khalaas na fuutee haadha si fuusisa maal rakkoo qaba? Haafisa haasoo akkanaa kan hin dhaqqabu. Si fuusisa. Mana eessatti deemtare? Kalaas nin deema. Khalaas ayyee imimmaan kana firaa dhiitaa konkoo bishaanii siif daa'imman kana firaa dhiitaa. Khalaas na jibbituu isaa naa dhiita. Waya mucaan kiyyaa na jiraachisa kanaan booda heerumaa hin barbaadu aniiti. Maal taate? Amma haasoo akkanaa kana si wajjin hin qabu. Immaan qorra eessa deemta? Hayyee Ni bishaan deeman duraanuu si jechaa sun jiraate. Kalaas bishaan galtee hin fadu maali? Dilee na anatti taphatta. Ijoolleedhaan. Akkam ijoollee. Akkam dila kana natti Taa'ee taphachuun. taa'ee khalaas. Taa'u yallaa ni deeman duraanuu si jechaa dhufu jiraami maal na seete? Dila kana natti taphachuun maali? Jalqaba maal ani min odoo dila kana deemnee namallee namatti illee hin kijibin. Khalaas namatti himtus mucaa kiyya namatti hin himu. Anaatu haadha ilmaan lamaa fuudha. Anaatu ati maali? Dhiirti fuudhaa Kanaas hin beeku abidaan hin deeman. Haa koo gattaa'iin siin jeeba. Hin taa'u garuu liinaa fi haasoo wajjin qabnu. Haasoo wajji qabna. Kana booda sin beeku nan beeku Ganama kalaas. sirrii wajji qabnaa mucaa Kalaas kiyyaattis ni haasoo. kana booda sin beeku inni hin Mucaa deeman. kiyyaattis waan dalagaa ni mari'atte dalagaas ni naanaqa. Taa'e. Abisaan jema kana tana dhiise Jema akkam? kabajaan teenya hin banne na duraa cima arraan booda ati Aya, naaf yaatti obboleeyti. Gattaa obboleeyyanee obboleeyyan. Kalaas hin taa'u. Abbaa kenna dhale obboleeyyan. Kalaas kana boodii obboleeyya rabbiiti. Abbaan keessa dhaluu baatus obboleeyya. Hayyee obboleeyyan rabbiitii gattaa itama. Maali gaa? Bishaanis hin Hin taa'u kalaas bishaan akkamiin godha? Haaya dhaabbachaa buleeyyee. Kalaas Koo hin gattaa deema. hiree Maaliif hin gattaa'u? akkam taate? Kalaas niin deema kaa kana booda haasoo wajjin qabnu naati. Haaya ati immoo mucaa dhiiraan guddiftu jechuun guddatee jira inni nu waan hawaalaan irraa irraan buustu. Kalaas nageetti haasoo wajjin qabnu. Piraank taatee jirta kol deebi. Akkam biraangi? Piraank Akkam? akkanumatti ati edaa nama akkanaati. Yoon ilmoo qabaaddee edaa obbolummaan tiyyaa fitee haftu Biraankiin akkanaa fida. firee jaalamtii tiyyaa fitee haftu mucaa fi hawaalaa sirraa inni irraa buusaa nama joomsisee baraati. Ati nama akkanaati lakkaanu. Biraankiin akkana. Piraank Waan hin taane biraankiin maal waan hin taane silaa ummaa tiyyaa maallaqa naa ergisiin jees akkanuma godhatu. Yoo haadhatii jette dhugaa. Eerumeetiin kaameeraa kana amma viidiyoo kana gadi teessu. Viidiyoo irraa hojii qabda himi koo gattaa. Kalaas viidiyoo kaameeruma kana Kaameeraa irraa hojii viidiyoo qabda. kana Maal irraa qabda gattaa'e. Hoy. Haa maal? Maal dila kanaati ijoollee. Haa ummaa tiyyaa yoo maallaqa naa ergisiin Bari ta'ummaa teetiitiif ijoollee walitti Kalaas himee nama kiyya kana rakkoo jiru naan ergituu feete. Yoo Ilmoo rakkoo yoo qabaatte fi jaalalli tiyyaa fi haaftu maallaqa niin ergaam naan jechuu qabdu. Joon qabu. Ay mana nama akkanaati lakkaanoo. Jaalala- Nama jabeenya qabda. Kan tuu jiran siin jee mucaa kiyya na irraa cafaku jiranii kan siin jee. Silaanii fi dhugaa odoon mica qabdaa odoon mica Bagumaan qabdaa ilmoo qabaadde siin jaalatani. Silaa ilmoo qabaadde si jaaladde isa takkan mana goota. odoon mica qabdaa beekuu yoo si jaaladhe dhuganiin ergaa. Dila kanan akka jibdee ati silaa deebi'een Piraankitii silaa faradde mun kafalata. garuu waan hin godhu hin qabu. Waan gootu hin qabdu. Silaa waan gootu Sumarraa hin qaba yoo rabbiin alaaf. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya mana akkanatti irraa Wallahi daawwattoonni sitti aarii jiran nabii jamilee ni dabsite. Akkam? Hamilee duraan waamee qabu qophaa'u jiru wallahi na keessa caccabse. Kalaas ammaan qophooytu qophaa'aa facaaste. Piraanki eegetti egaa silaa maaliin godha? Garuu silaa viidiyoo kana gadhiisuu baattee natti tola. Leeshi. Tas naan jenne tilas. Viidiyoon tanaattis hin jeene. Viidiyoo tanaan natti tolee maal goota? Haadi khalaas eegate rakkoo Kanaatii qabda. hordofaa kabajamtoota kee piraankiin tiyya naaf lakkoftee jirti. Biroon viidiyoo biraatiin akka walitti deebinutti dhiifama gaafadhee kan walitti deebinu ta'a. Dhiifama naa godhe. Haadi dhiifama silaa piraanki ennaan maaliin godha? Dirqamaanumaan godha piraanki eegee jaa. Hordofaa Maaliin godhu kabajamtoota kiyya isinillee dhiifama naa godha. Haadi. Odoon isiniifillee Yoo rabbi jee garuu irraa hin kafala. Yoo si micha. Osoon Waan akkanaa tana piraankii na godhuu Ati qabdu. kaameraa si dura taa'u agartu. Gaafa kaasoo wajji haasofnaa waan dhugaa jirtu sitti himattee na deemi. Kalaas akkana digaa hordofaa kabajamtoota kiyya piraankii irraa kafaladheetiin ture ta'e inni na godhaa ture agartuu jirtanii. Saniifuu hanga dhuma viidiyoo teenyaatti warreen nu hordoftan warreen nu faana turtan hedduu takka galatoomaadha. Hedduu takka ulfaadhaadha. Isin jaaladha. Isin kabajna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Namni diimaan gurraachomee jira.